Nagaa uumaa miisi. Nagaa wallahi. Fayyaadha. Alhamdulillah. Eessatti? Homaa nagaa qaba Baga wallahi. jiraattan. Shukrii isaa. Umriin keessan amaana. Alhamdulillah. Biyya Baalee tana mee akkamitti beeytan? Biyya Baalee ka masiinni tokkochi keessa hin jirre beeka. Way masiinni tokko. Guyyaa kamsaa nam lama callaan ka salaatan. Yaa? Namni lama bichaan. Namni lama bichaan. Maqaalee isinii himaa jara. Eshi. Tokko Shee Muusaa Keeree jedhanii asuma. Tokkollee Haji Ousii jedhanii warri isaanii aslii oborraa maan ta'e kana irrana ta'anii Allah. waa shaqaxa wayii gurguras jarri lachuu. Kuluu salaataa ka duraanii tokko beeytu Hin beeka. Isatti fida san bishaan salaataa. Jarri yoo salaanni ga'e, zuhriin ga'e, goddanyaa ofii waliin waa gurasa dhiifataniit achi ka'anii salaatanii itti deebi'an. Salaatanii itti deebi'an. San malee namni biraa bishaan fidateen dhufne, bishaan badhee kana hin jiru, masiinni hin jiru, maaltu salaata ree? Maal dalagaree uummanni maal gabbaran? Amaara gabbaran kan malee maal gabbaree maal gaafate? Amaara gabbaranii? Hin dhageenye? Hin dhageenye. Akka Wallahi hin dhageenye. Maa? Amaaruma gabbaraniyyuu? Maa silaa eenyuun gabbararree? Akka ila dirree Sheekanaa Huseen faa, Sheekanaa Huseenii faa wanni akkasii hin jiru? Ka sheeka Baalee maal na gaafataree, sheeka Baalee kijibaa sun fidee. Eh? Sheekni Baalee eessa jiraa miti? Eh. Lolachuu biyyi hin dhiyaatiisa itti. Hin jiru bariin. Hin jiru. Hin uumamne. Sheekh Huseen hin jiru? Hin uumamne. Allahu Akbar. Dirree Sheekanaa Huseenoota akkanatti amma seenaa isii himan tun. Bar dirree miti. Maqaa itti baasan malee hin uumamne inni. Maa kuliqa. Ajiib. Sheekh Huseen Immaan jedhamu kun hin jiru jechuudha. Haga isaa kijiban kana malee kijiba malee hin jiru. Akkamitti yoo naan jette, Sheekh Muhammad Tilmoo jedhanii namni tokko Sheekh Muhammad Tilmoo jedhan. Laalu gandi isaanii Dalloo Sabroo bira. Abbaan hin jiru, haati hin jirti, darasummaa deeme. Osoo deemu Adaree dhaqe. Yoo Adaree dhaqu Adaree keessa gamoon Abaadiri jira. Gamoon Abaadir. Ee. Haya. Muriida inni nam tokko balbala kaayanii nama ziyaaraaf dhufe yoo inni waa itti hin kennin balbala irraa hin banu. Laa ilaaha illallah. Waa itti kenna malee balbala hin banu. Hin banu. Waan xiqqaattullee osoo birrii takkallee taate. Kana galee haadhatti hime. Haadhatti himnaan haatillee maal jetteerre, eega wanni akkanaa jiraatte atillee nuun ijaartu jetteen. Wanni akkanaa waa argatan kun eega jiraate. Ijaartu jetteen. Yoo siin akkana jettee amma ka'ee bakkee laallate. Bakka tana duraan namni bula jedhan, namni daarotti deemu yookaan ituutti deemu cophii hafatee. Marsaa wayiitu achi jedhan, karra karrayyuu jedhanii. Karra karrayyuu karra nagayaatti nu galchi jedhanii biraa deeman. Bakkeen itti naa qeebalamtu bakka karra karrayyuu sani jedhee achitti ijaare, hagana malee wanni takka wanni jiru hin jiru. Kuma takka. Kaa'oo amma ijaarame kun gamoo kanatu jira yoo itti amma qoratanii. Bar beekee waan ijaare sitti himaa jira baran. Namanticha dhagaa ijaaruu beekullee Rabbi achitti fidee. Yamanii. Yamanii ijaare bara akkanatti. Yamanii ijaare bara. Akkasii. Akkasitti ijaarame gamoon. Huseeniin maqaa isa itti baase. Hajjiillee isatu biyya hajjisiisaa jira. Hajjiin beektii Rabbi malee way jirti hajjiin. Hin jirtu. Umraallee umraa yoo jedhan natti beekan jedhee zaaraa jedhee jimaatu isaanii. Laa ilaaha illallah. Asumatti deebise waan biyyi waan silaa bara asirraa. Asumatti irra Biyyi maarree dhugaas hajjiin gama gamanatu argata jedhaa jettee du'aa gooti. Argata. Ta gamaa Haa gamana. Milka. Taasiitiif tachiillee. Waan ajaa'ibaati. Akkanatti biyya akkanatti dhaqqabee beekan. Watti sila amma nama lama qofa salaata. Sheekh Huseeniin kun kijiba ta'uu yoo isin hime, waan namichi tokko Rabiul Quluub kitaaba katabee dhageettanii. Rabiul Quluubiin dhaga'ee. Waan inni isaa keessatti katabe sun amma kijiba badhee bahe amma isinitti hime. Eshi. Akkamitti yoo jettan, zuhrii rakata afurii jiha afuritti salaatee Sheekh Huseen. Zuhrii rakata afurii. Jiha afuritti. Jiha afuritti. Rakata tokko qiblaatti, tokko gazabitti, tokko dallotti, tokko goda sooqiddaatti. Laa ilaaha illallah. Akkas jedhee barreesse. Rabiul Quluubiin. Jamaa wahii gariin ka fiqii beeku hin jirani. Diddee qiblamatti salaattis isa waliin hin deemne. Hin fudhanne. Tuu waliin deemte ta fuqura. Yoo isiin deemte hin gaafate. Sina jala na maaliif na waliin salaata gara galan gara diddan jennaan, qibla kanaan hin beeknu jetteen. Eegasii maal jedheerre, salaanni keessan raka takkitti isan malee qiblaattuun salaanne isin jedhee. Laa ilaaha. Waci isin garana sartan qiblaan ol tarte gazabitti. Waci kan dallotti sarte. Mee kijibni kanaa olii akkam? Ajiib. Eh? Ajiib. Jamaan isaa nama hagam dhageettani? Ka Sheekh Huseen moo? Ka inni qaraasiise. Dhageenye meeqa jedhan? 6666. Jaha kanaan deema. Jahan irra tokkochi illee kumni illee dhibbi illee 666 kana qaraasi. Waan inni qaraasise callaa fanni nutti hin himtu malee. Wan takka. Hin dhageenye. Waan kana qaraasisee waan irraa beekan qaraasisanii malee. Qaraasisee malee. Walaakin ammoo nama hagana ga'u eessatti isaa qallabamee nama hagana ga'u qaraasise mee akka kijibdu laala. Biyya tamtu qallabeef adada hagana ga'u. Kana amma waan nama dinqisiisu keessa ree amma kunoo haroo lukkuu jedhanii jira. Haroo ofii qotte, haroo ofumaa qotte maa haroo ofii qotte. Wayita dhaqanii amma dhagaa achi jiru san illee qorattoonni wayita laalan dhagaa waggaa dheeraa laakkofsiise jechaa waan akkasii san. Abboo an waan kijiba isiin himte yoo sitti hime dhagaa tokko jira ol seenan baajii daraara bashuu jedhanii. Maal jedhanii? Baajii daraara bashuu jedhan. Baajii daraara bashuu. Ee. Ufiin gale jedhan deeme namni hin finne. Dhagammaan sun. Ee. Isa bakka wandoo dhaabuuf achi keette bakka jiru dhaswat. Bakka. Namni awwala dhufe isa qabatu malee gamootti achi hin taru. Kijiba hagana gahe. Kijiba addaati. Waan ajaa'ibaati. Waabeen Baale keessa gayyaa'uu heda yoo dura. Guurii dooganoo je'aniiti hujubaan tokko jira achi booramaa je'anii. Isaan booramaa geennaan waabeen jalaa dacha'e jedhe gara diida achi deebi'e. Akkana kijiban. Waan ajaa'ibaati. Wayita amma isin umrii keessan keessatti waan dhaqqabdan keessa osumaa inni muudamu dhaqqabdanii mi? Maal amma qofa waa hafe isuma jira. Ammallee ima jira. Amma An dhaqeeyyu ufiifuu daayee dhaqe tiyyumaafuu. Dhayxanii. Oluma ka'eeti warri keenya haati tiyya kolooba warri eessumman keenya waaqa qara'aa jira ofii muktasara qara'e achi jiraan. Warri deemanii ka'anii jennaan eessumman kiyya isin waliin deema jedheen na didan. Na dinnaan ijoollummaan natti jirti hin booyeeyyuan. Na dhiiftanii hin deeminaa jettanii. Ee, jaartiin akkoon tiyya maal naan jette? Eega isaan si didan kitaabuma kee bobaa kaa'attee hin deemtu naan jette. Qajeelaadhaan ofirraatti. Ee, kitaaba bobaa kaa'adhee ka'e yoo awwataroo ga'u gaarii inni taa'ee waa nyaataa jira. Bira dhufe. Eessa deemta mucaa akkana sheeka baaleetiif deem kottu kasiin deemanna. Warra sheeka baaleetii deemu lafaan hin gahan. Naan deematte jarri. Halkan san waxee bulle. Borumta doobbii bulle. Iftaanummaa mi'oo bullee gaafa kaan dirqeetti galle. An akkasitti taa'ee dhaqe sheeka baale. Ajiib. Rabbi umrii keessan nu haa dheeressu. Wanni dhugaan jirtu takkan jirtu. Wama irraa himan kana mara kijiba. Maal jettan ree mee? Ajaa'iba. Nabiin keenya isa ziyaaruu dhufanii tana hoo dhageettanii Akkasillee hin jedhani. hin jettee? Nabitu asitti ziyaaruu dhufe. Isa haga inni jabaa laala ila nabiis achi isa ziyaaruu ayi. Waan ajaa'iba. Sanuu waliinuu immoo eessa teessise yoo isiniin jedhan dhagaa irra teessise. Nabii. Dhagaa tokko laga keessa jira bal'aan isaa. Achitti moqoo waliin ta'an jetti. Nabii wajjin. Allah. Akkas kijiba. Waan ajaa'ibaati. Amma seenaa Baalee keessatti wanni isin hin daganne maali? Baalee tana awwalarraa beeytanii wanta gandiin akkanatti hin ijaaramin beeytanii wayita Haile Sillaasee irraa. Wanni isin hin daganne maali? Haga ammaatti wanni sammuu keessaa isin hin banne. Maal amma kan isin itti himu kun maana keessaa badaare? Kunillee hin badu. Ka biroo jihaa amma amantaatiin wal qabatee akkaataa islaamummaan itti seente kanaan wal qabatee. Afachaa ka waan jabduu isinii hima. Biyyi teenna akka jirtuun sheekotiilleen Sheek Huseeniin hin dhayxi. Wayita san. Maaliif yoo jettan bakka hiree itti argatantu achi nama achitti mirqaanee waa namaa kenna. Allah. Achii waa fudhatan. Haya. Kanaaf muuzan oolle nu arti. Sii galee. Namummaan qara'uu wanni qaraanuufuu Rabbiif waan qaraanu. Biyyarraa hiree arganna jechaaf qaraan. Ajiib. Takka jedhi gaa. Gizee Xaaliyaanii keessa sheeyni tokko gale immoo. Sheemaqqa Xiibaa jedhanii. Sheemaqqa Xiibaa. Yoo gale akka qaalluu wayitti hajamtu akka hin hajamne. Eessarraa galan makkarraa galanii? Ani bakka gale makka tahee bakka biraa ta'een beeku tawhiidumaan galeen. Yoo galee jedhu akka qaalluun tun biyya jalatti gargartee muuza waliin deemtu hin argaa miire akka isiitti hin hajamne laga dhaaree jedhanii masnootti galee guyyaa ofii gimmaasha waa oorruu akaafatee gimmaasha nama qaraasise. Allahu akbar Allah. Ajiib. Inni kun aduwwii itti tahee kassabtee goobbaa tana fidde. Isa jibbitee beel. Nama akkasii akkasitti jibbite. Akkuma ishee bakni kana akkasitti jibbite. Yoo jettu maarree eega sanii namni ajalli yoo ga'e du'aa miiree ajalli ga'ee du'e. Inni duunaan Sheek Huseentu ajjeese jettee haga kufrii dabalatte. Kana dhaga'i maal jetta jedhan. Oduun Baalee ta'an beeku tana. Magaalaan tuni wayita ani beeku hoxxeen takka keessa hin jiru. Hin Manni jiru. citaa Hin jiru. Badheetti ol bittee addaan kaase. Badhetti. Ee amma Xaaliyaaniin goobbatti masiida ijaarsa isinii jedheemi. Ijaarteemi. Wayita san goobbaa fi wannoo hedduu makiinaan hin deemu. Makiinaan tun biyya hin jiru bar. Makiinaan hin jiru. Hin jiru. Maal jetteerree biyyaan namni akka islaamummaa mul'attu namni farda qabdu yaabbadhu salaati goobbatti jum'aa jettee. Xaaliyaanii jira. Xaaliyaaniin gabaan tun jum'aa gabaan guddoon teenya jum'aa waan taateef hin dandeenyu jedheen biyya. Gaafas kamsaatti deebifte kun akkasitti naa qabadha. Haga har'aatti kamsaa. Haga har'aatti kamsaa wal bita kun Akkas. Baalee magaalaa. Jum'aan sun akka salaatamuuf akkasitti deebifte. Goobba magaalaa turtu jechuu roobe dura. Goobballee gamana jirtu wayita san gama malee. Gama malee. Ajaa'ib. Akkanatti dhaqqabee maal jettanii? Ajaa'ib. Kunoo waa maraa agartanii miti ree. Rabbi umrii isin kaahe. Isin Alhamdulillah. dabre. Magaalaan illee ijaaramte. Wallahi. Diiniin illee babal'ate. Isinillee diinii facaaftanii. Warri isinirraa baratee isiniin jedhellee addunyaa keessa faca'e. Diinii kana bakka jiruu barsiisu jira. Amma warra karaamaa qabullee isinitti maka. Eega kana himamu maratti hin dhiisu. Haji Ali Walii.